Hayyee kabajamoo fi jaallatamoo maatii chaanaalii Laayifaak baga nagaan dhuftanii. Akkuma isin beektan chaanaaliin Laayifaak chaanaalii isin viidiyoowwan barnootaaf isin fayyadan garaagaraa irraa argachuu dandeessanidha. Warri kanaan dura beektan hin beektu, warri haaraa taatan immoo chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'an afeerraa kooti. Akkasumallee viidiyoon kun hiriyoota keessan kan biraa akka qaqqabuuf sheer gochuun viidiyoo kana immoo laayikii gochuudhaan jaalala keessan natti agarsiisaa isiniin jechuun jaalladha. Akkuman kanaan dura isinii kaasee ture viidiyoo chaanaalii kana irratti gadhiifamu namni baay'een hin daawwata, garuu baay'een sabiskiraayibiin godhanii sheeriin godhanii maaliif akka ta'e hin beeku. Warri agartan garuu akka sabiskiraayibii gootan viidiyoo kanas sheerii gootan jaalalumaanan isin gaafadha jechuudha. Viidiyoo guyyaa irraatiin akkuma baay'een keessan koomentii irratti yaada keessan naaf qoodaa turtan faayinaaliitti adeemaa jirra waan ta'eef qormaata faayinaalii nuuf hojjedhuu kan jettan ni jirtu. Anis kanuma giddu galeessa godhadhee yaada keessan jechuudha. Guyyaa irraa jeneraal keemistirii faayinaal egzaamii walii wajjin kan hojjennu ta'a jechuudha. Akkasuma yaaddi tokko kan isiniif kaasuu barbaadu barattoonni faayinaal egzaamii kan Wallaggaa Yuunivarsiitii teelegiraamii irra nuuf kaa'ii jettanii koomentii naaf barreessaa turtan argachuu dandeessu jechuudha. Amma isiniif kaa'etan jira teelegiraamii irraa, achirraa suuraa isaa argachuu dandeessu. Akkasumallee kan keemistirii qofa osoo hin taane ikoonomiksii faayinaal egzaamii kan Wallaggaa illee achirra ni jira. Kanaaf hiriyoota keessan gara chaanaalii sanaatti akka afeertanii akkasuma viidiyoo kan akka sheerii gootaniif isinan afeera. Liinkii teelegiraamii diskiriipshinii viidiyoo kanaarra akkasuma koomentii jalqabaa viidiyoo kanaarra isiniifan kaa'a jechuudha. Liinkii achirraa argachuu dandeessu kan teelegiraam chaanaalii suuraa qormaataawwan yuunivarsiitii garaagaraa irraa argattan jechuudha. Mee har'a garuu gaaffii keemistirii kana walii wajjin haa hojjennu. Jalqaba irratti akkuma isin agartanii true or false'itu jira jechuudha. Gaaffii tokkoffaan akkas jedha. Theoretical yield is the maximum amount of product that can be formed from a given amount of reactants. Akkuman kanaan dura isiniif kaasee ture gaaffii kamiyyuu hojjechuu dura jalqaba gaaffii sanaa hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Deebii sirrii ta'e kennuu fi barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffiin tokkoffaa kunii tiruu ta'a jechuudha. Sababni isaa akkuma kanaan dura barattanii yaadattu yoo ta'e theoretical yield is calculated from stoichiometry and assumes 100% conversion with no loss jedha. Akkas jechuun theoretical yieldiin inni tiyooriidhaan kaalkuleetii godhamee stoichiometry irraa fudhatameetudha jechuudha kan inni kaalkuleetii godhamu jechuudha. Akkasuma persentii 100 luuziin tokko osoo hin jiraatin konvertii ta'a jedhanii kan inni konvertii ta'u jechuudha. Kanaaf gaaffiin tokkoffaa kun true ta'a. Lammaffaa if all reactants are in exact stoichiometric amounts there will be no limiting reactant. This is also true because when all reactants are present exactly as required by the balanced equation none is limiting. Gaaffii sadaffaa an excited electron releases energy when returning to the ground state. This is also true. Sababni isaa kanaan dura yaadattu yoo ta'e yeroo barattanii kitaabarra maal jedhee jira? Energy is emitted as a photon when electron falls from higher energy to lower. Elektirooniin energy isa olaanaa irraa gara lower energytti gaafa gadi bu'u energy digirii isa olaanaa irraa higher energy irraa gara lower energytti gaafa gadi bu'u energy'n emit ta'a jedha.
release ta'a jechuudha. Gaaffiin kunis akkasuma jedha waan ta'eef true ta'a jechuudha. Question number 4. Covalent compounds are frequently soluble in polar solvents than non-polar solvents. This is false because there is a rule that says like dissolve like. Seerri tokko maal jedha? Like dissolves like kan jedhu jira jechuudha seerri yaadatu yoo ta'e. Kanaafi covalent compoundiin non-polarii keessattidha malee kan isaan bulbulamanii polarii keessatti miti jechuudha irra caalaatti. Question number 5. A polar covalent bond results from the unequal sharing of a pair of electrons between atoms in a molecule. This is true because unequal sharing due to different electronegativities creates what? Dipole. Unequal sharing jechuun atoomota lama gidduutti sheeringii unequal ta'e walqixa hin taane tokkoon kan uumamu daayipooliidha waan ta'eef gaaffiin shanaffaa kuni true ta'a jechuudha. Gaaffii jahaffaarra geera. The Lewis structure of SF4, the central sulfur atom shares 12 electrons. This is false. Gaaffii kana Lewis structure isaa kan SF4 kana gaafa kaasnu atoomii elektiroonii 12 miti jechuudha kan central atomii yookaan sulfurii irratti kanaafu elektiroonota 12 miti jechuudha. Elektiroonota 10dha. Lewis structure isaa xiqqoo haalli ittiin viidiyoo hojjedhu waan hin mijanneef malee barreessee isinitti nan agarsiisa. 10dha malee 12 miti jechuudha. Kanaaf false ta'a. Question number 7. A polar molecule must contain at least one polar covalent bond. A polar molecule must contain at least one polar covalent bond. This is true. Gaaffiin kuni dhugaa ta'a jechuudha. Sababni isaa maaltu jira? Without polar bond alatti jechuudha. The molecule cannot have a net dipole. Polar bond alatti dipole qabaachuu hin danda'u jechuudha moleculiin. Kanaafi gaaffii torbaffaan kuni immoo maal jedhaa? Polar moleculiinii jedha. Dirqama polar covalent bondii tokko qabaachuu qabaa jedha. Kanaaf polar bondii alatti immoo moleculiin tokko dipolii qabaachuu hin danda'u erga ta'e gaaffiin kuni dhugaa ta'a jechuudha. Gaaffii 8ffaarra geera. Akkan ariifachaa jiru naaf beeka garuu immoo yeroo keessaniif jedheen. Gaaffii 8ffaa. A precipitation reaction is one in which dissolved substances react to form or more solid products. Gaaffii 8ffaan kun maal jedhaa? Precipitation reaction kan jedhamu ni jira yaadattu. Precipitation reactioniin jedha. Wantoonni bulbula sana keessatti bulbulamanii walitti dhufaniitu waan jabaataa ta'e wayii yookaan waan soolidii ta'e wayii kennuu jedha. Yaadattu yoo ta'e viidiyoo kanaan duraa keessatti isin barsiise yeroon viidiyoo isin hojjedhee waa'ee precipitation kanaa yeroo bassoo bulbultan maal jedhee isinii kaaseen ture. Warri viidiyoo sana ilaaltan yaadattu. Warri hin ilaalle yoo jiraattan immoo deemtanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo bassoo bulbulluun jedhee viidiyoo sana irratti kan inni guratu jira wal sassaabee jechuudha keessatti. Inni suni precipitation jedhama jechuudha. Inni walitti dhufu suni silaa isa waan liikwiidii ta'e yookaan filuudii ta'e wayii tokko nuu kennuu qabu walitti dhufee waan jajjabaattu wayii guroo wayii uumaa jechuudha. Precipitation isa sanadha. Kanaaf question number 8 is also true. Because the question is the definition of precipitation reaction. Definition precipitation reaction dha jechuudha gaaffichumti mataansa. Kanaaf
true ta'a jechuudha gaaffii 8ffaanii. Viidiyoo kanaan dura hojjetame irratti amma danda'e isinii ibsuu yaaleera. Kanaaf viidiyoo sana achirra deemte chaanaalii kanarra waan jiruuf yoo dhaxxanii ilaaltanii isin fayyaduu danda'a jedhee yaada hamma ta'e. Sakaan immoo ofii keessanii hin yaadattuu dubbisuus qabdu jedhee yaada. Question number 9 gaaffii 9ffaarra geenyeerra. All ionic compounds exhibit crystalline structure and tend to be flexible and brittle. All ionic compounds exhibit a crystalline structure and tend to be flexible and brittle. Gaaffiin kuni soba ta'a. Sababni isaa ionic compounds are brittle, not flexible. Ionic compoundiin brittleidha malee flexible miti. Compoundoonni flexible ta'anii ni jiru. Kanii yeroo dhiibbaan irratti geggeeffamu yookaan humni tokko gaafa irratti dalagaa'u kan dabani garuu hin cabne ni jiru jechuudha. Garuu ionic compoundiin gaafa humna irratti dalageessinu hin dabu osoo hin taane hin cabuu jechuudha. Brittle. They are brittle. They are not flexible. Gaaffiin kun immoo maal jedhaa? All ionic compounds exhibit a crystalline structure and tend to be flexible and brittle jedha. Ionic compoundiin structurii crystalline qabaatu akkasuma dabuu fi amala cabuu qabu jedha. Caccabuu fi daddabuu qabu jedha. Ionic compoundiin immoo amala caccabuu qaba malee amala daddabuu hin qabu jechuudha. Kanaaf gaaffii 9ffaan foolsii ta'a jechuudha. Gaaffii 10ffaa. Anions are formed when a neutral atom loses one or more electrons from its valence shell. This is completely false because anions form when an atom gains electron, not when the an atom lose electron. Gaafa atomiin elektiroonii fudhatudha malee kan inni uumamu anaayiniin jechuudha. Malee gaafa atomiin elektiroonii tokko ofirraa gatu miti jechuudha kan inni uumamu. Gaaffiin kun immoo maal jechaa jira? Anaayiniin gaafa atomiin elektiroonii luuz godhu yookaan dhabutu uumamaa jechaa jira. Faallaa ta'ee jechuudha. Kanaaf soba ta'a. Gaaffiin kuni filannoon itti fufee jira jechuudha. Filannoon itti fufee jira. Faayinaal egzaamiidha waan ta'eef kun true falsii qofadha. Gaaffii kana suuraa isaa jechuudha. Suuraa isaa teelegiraam chaanaalii ani liinkii isaa amma koomentii fi diskiripshinii irra isiniif hankaa jedhe irra jira jechuudha. Kanaaf teelegiraamii sana jooyin gootanii gaaffii kana achirraa argachuu dandeessu. Namoonni chaanaalii kana sabskraayibii hin goone piliis sabskraayib gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kanas laayikii godhaa. Akkasuma sheer gochuu hin dagatinaa. Filannoo isaa paartii itti aanu jechuudha. Viidiyoo itti aanuun isiniifan hojjedha yoo hin barbaaddu ta'ee kanarraa kan hafe gaaffii isaa isiniifan kaa teelegiraamii irraa achirraa argachuu dandeessu. Viidiyoo itti aanuun amma wal agarrutti yeroo gaarii qabaadha.